Welcome to English class. Baga gara kuta English faruftan. Kuta arratana ke sati wanti barachudaf demno wae mati fi furota ke nyati jachud. Relatives and members of our family jada English fan. So furota fi mati inke nyero ndahu iddo lamati koda mudanda isanis immediate family yoken imo fura yoken mati liho jenne ke yamnu jachud. Enyu isan immediate family yoken imo fura yokin mati liho jedhamuun beekaman. Inni jalqabarra jiru father jedha jechuudha abbaadha, mother haadha, son mucaa kee yookiin ilma kee, daughter yookiin immoo asirratti daughter jenneen dubbifnu daughter jenneen dubbifnu yookiin immoo akka loqota Ameerikaa yoo ta'e daughter jennee gara daatti deebisne ibsuu dandeenya. So irra kan salphatu isa kana daughter. Okay, kan itti aanu brother obboleessa kee, sister obboleettii ta'e. Asirratti wanti itti dabaluu qabnu s yoo asirra itti daballe obboleeyyan ta'a jechuudha. Brothers obboleeyyan, sisters obboleettii ta'e tan durbaa jechuudha hedduu. So kan itti aanu husband jennee dubbifna. Abbaa manaa yookiin jaarsa jennaani naannoo loqota Harargee faadhaatti. Kan biraa wife jaartii yookiin immoo haadha manaa jechuudha. So kanneen immediate family member kan jedhamanidha. Fira dhihoo kan jedhamuun beekamanii jechuudha. Kan itti aanu relatives and extended family jedha. Firootaa fi maatii achi fagoo yookiin fagoo jechuu dandeenya. Isaanoo eenyu faadha? Kan jalqabaa grandfather yookiin immoo grandfather akaakoo kee. Akaakoo jechuun abbaa haadhaa yookiin immoo abbaa keetii jechuudha. Kan itti aanu grandmother akkoo jedha. Asirratti loqoda nama qabeenya hin qabnee fi loqoda qabeenya nama qabu yookiin nama qabaa taatii jedhamee jira. Warreen qananii qaba, warreen tujaaraa akkamitti yaamanii grandpaa jedhaniin gabaabsanii grandpaa grandfather kan jennu grandpaa jedhaniini. Asirratti grandmother jedhee kan miskiinni yaamu tujaarri akkamii yaama? Grandmaa jedheetuma gabaabsa grandmaa. So kana fakkaata. Kan itti aanu grandson ilma ati akaakoo taatuuf jechuudha. Kan itti aanu granddaughter mucayyoo durbaa yookiin mucaa durbaa kan ati akaakoo taatuuf jechuudha. Uncle jedha inni itti aanu uncle jechuun adeera yookiin abbeera jechuudha. Karaa biraatiin obboleessa abbaa keetii yookiin obboleessa haadhaa yookiin jaarsa haboo yookiin abbaa manaa haboo keetii yookiin adaadaa teetiitiin adeera jettaan uncle jettee yaamtaa jechuudha akka ingiliffatti. Kan itti aanu aunt jennaan. Asirratti aunt jennee yoon dheeressine hiikaa biraa kan aunt jettee yoo gabaabsite mixii jechuudha jechuudha. Okay, adaadaa yookiin haboo jechuudha aunt kan jennuuni. Karaa biraatiin obboleettii abbaa yookiin obboleettii haadhaa yookiin immoo niitii abbeeraa yookiin adeera keetii aunt jettee yaamtaa jechuudha. Kan itti aanu cousin jedha. Cousin ilma yookiin mucaa durbaa ta'uu danda'a kan adeera keetii yookiin immoo abbeera keetii yookiin adaadaa yookiin haboo keetii ijoollee kana hundaanu maal jettaani? Cousin jettaan. He is my cousin, she is my cousin yoo durba taate kana fakkaata jechuudha. Okay, kan itti aanu waa'ee ilmaan obboleeyyan keetii yookiin immoo ilmaan obboleettii teetii yoo dhiira tahe nephew jennaan. Nephew yoo durba tahe niece jennaan. Niece kan obboleessaas taha kan obbolee keetiis taha. Yoo dhiira tahe nephew, yoo durba tahe niece jennaanii jechuudha. So akkuma agartan nephew jennee dubbifna. Nephew ilma obboleettii yookiin immoo obboleessa keetii. Inni maali? Saalli isaa dhiiraa jechuu wanni asirratti hubachuu qabdan. Kan itti aanu niece jennee dubbifna kanas. Naayis osoo hin taane naayis jechuun bareedaadha.
barreeffamni isaa yookiin akkitti barraa'e addaa niis jennaani. Niis jechuun intala yookiin immoo mucaa durbaa kan obboleessaa yookiin kan obboleettii ta'etii niis, she is my niece jettee amte jechuudha. So isa kana lameen adda baasuun dirqama jechuudha. Kan itti aanu in-laws yookiin the in-laws warra jedhamanii jechuun soddoota jennee yaamna afaan Oromootiin soddoota jennaan. Ingiliffaadhaan the in-laws. In-laws jechuudha warreen soddaa keeti. Okay. Kan jalqabaa father in-law jedha. Father in-law akkuma barreeffamni cinaa jiru agarsiisutti jechuudha. Abbaa niitii yookiin immoo abbaa jaarsaa yookiin abbaa dhiirsaa. Maal jettee yaamta? Father in law jettee yaamta jechuudha. Kan itti aanu mother in law. Mother in law. Kana jechuun immoo haadha niitii yookiin immoo haadha dhiirsaatiin maal jettaani? Haadha dhiirsa keetii yookiin haadha niitii teetiitiin maal jettaani? Mother in law jettee yaamta jechuudha. Kan biraa son in law. Son in law jechuun jaarsa yookiin dhiirsa mucaa durbaa kee fuudhe maal jechuudha ayyaamta? Son in law akka mucaatti jechuusiif. Kan itti aanu daughter in law. Daughter in law niitii yookiin jaartii ilma keetii maal jettee yaamta? Daughter in law. Okay. Kan biraa brother in law. Brother in law. Kuni dhiirsa yookiin immoo abbaa manaa yookiin jaarsa obboleettii ta'eetii maal jettee yaamta? Brother in law jettaanii jechuudha. Inni biraa sister in law. Sister in law kan jennuun niitii yookiin obboleessa niitii obboleessa keetii jechuudha gabaabumatti. Niitiin obboleessa keetii sister in law sii taatii jechuudha. Akka obboleettiitii jechuusiif soddaa jechuudha. So kan itti aanu other family members jedha. Miseensota maatii kan biroo kan hafantu jira jechuun kanaan ala kan jiran eenyu isaan? Stepfather. Stepfather abbaa biddeenaa jechuudha. Abbaa kee kan ta'in kan sin dhashin kan garuu haa harmee ta'e fuudhee wajji jiru stepfather jennaan jechuudha. Inni itti aanu stepmother. Stepmother haadha biddeenaa yookiin immoo haadha ta'e tan dhiigaa yookiin tasdeessee osoo hin taane tan abbaan kee fuudhee wajji jiru jechuudha. Kan itti aanu stepdaughter. Stepdaughter jennaan mucaa durbaa kan ati abbaa biddeenaa taatuuf kan namni ati fuute sun si dura qabu intalti yookiin mucaan sun maal jedhamuun beekamaasiif siif stepdaughter taatii jechuudha. Kan itti aanu stepson. Stepson ilma ati abbaa biddeenaa taatuuf kan ati abbaa dhugaa hin taaneef jechuudha. Okay, inni itti aanugaa step brother jennaani. Step brother kana jechuun obboleessa kee kan gama abbaa biddeenaa irraa dhufe jechuudha. Ilmoo yookiin ilma abbaa biddeena keetii kan sii wajji obboleessa tiruu yookiin obboleessa wajji dhalatte hin taane siif maal ta'a? Step brother ta'a jechuudha. Kan abbaa biddeena keetii yookiin immoo kan haadha biddeena keetiis ta'uu danda'a jechuudha. Siif maali? Step brotheridha jechuudha. Kan itti aanu step sister. Step sister kana jechuun obboleettii ta'e tan haadha biddeenaa yookiin immoo abbaa biddeenaa irraa argamtee jechuudha. Siif obboleettii wajji dhalatte tan hin taane jechuudha karaa biraatiin. Kan itti aanu half brother. Half jennee hin dubbifnu. Half jennee itti dubbifna. Elleen hin dubbattu saayilantii taati. So half brother jennee dubbifna. Half brother jechuun obboleessa walakkaa. Kana jechuun kan abbaadhaan yookiin immoo haadhaan walitti dhuftan kan gama lachuutiin obboleessa guutuu hin ta'in jechuudha. Kan itti aanu half sister obboleettii ta'e kan walakkaa jechuudha. Kana jechuun obboleettii gama haadhaatiin yookiin gama abbaatiin walitti dhuftan jechuudha. Kan guutuu hin ta'in jechuudha warra biraatiin. Okay, kan itti aanu wantoota beekuu qabnutu jira. You should also know that jedha. Wantoota beekuu qabdantu jira asirratti. Okay, wantoonni beekuu qabnu kanneen asii gadii kanaa jechuudha. Maali isaanii?
Fadarii fi maadariin ta'e yookiin abbaa fi haati ta'e walirratti maal jedhamuun beekamani? Parent yennaan yookiin parent siif maali? Parentiidha jechuudha. Warra keeti jechuudha. Yookiin abbaa fi haati ta'e walirratti maal jedhamuunaan beekama akka afaan Oromootti warra jennaan. So Ingiliffaan immoo parent. Where is your parent jedhee yookiin where is your parent jedhee nam tokko si gaafate maal si gaafate jira? Haatii fi abbaan keessa jiran isaan lachuuf keessaa qaba jechuudha. Kan biraa husband idoo wife husbandii fi yookiin husband jechuun jaarsa yookiin abbaa manaa wife haadha manaa walirratti isaan lameen immoo maal jedhamuun beekamani? Maqaa tokko qaba maqaa jilmaa yookiin maqaa waliigalaa jechuudha. Maal jedhamuun beekama? Spouse jennaan. Spouse. Spouse jechuun if keessatti maal hammata? Haadha manaa abbaa manaa. Okay. Yookiin dhirsaa fi niitii walitti maal jedhamuun beekama? Spouse jedhanii jechuudha. Kan biraa brothers and sisters obboleeyyan kee kan dhiiraatii fi kan durbaa waliin maqaa waliigala isaanii maal jedhamuun beekama? Siblings. Where is your siblings jedhee yoon si gaafadde how many siblings do you have obboleeyyan meeqa qabda jechuudha. Kana jechuun if keessan maal hammata? Sisters yookiin obboleeyyan kee kan durbaa fi kan dhiiraa if keessatti hammataa jechuudha. Okay, obboleeyyan jennaan jechuudha. Obboleessa jedhee maqaan doonne, obboleettii jedhee maqaan doonne, siblings ugga jedhee if keessatti maal hammatu isaa isin agarsiisa? Obboleessaa fi obboleettii akkuma spouse jechuun jaarsaa fi jaartii yookiin haadha manaa fi abbaa manaa jechuu if keessaa agarsiisu jechuudha. Okay. Kan biraa wanni nuti beekuu qabnu maternal isa jedhu. Maternal jennee dubbifna. Kan gama haadhaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf abbeera eessumaa fi eessuma jechuun obboleessa haadha keetiitii fi adeera kee obboleessa abbaa keetii akkamitti adda baasuu dandeenyaa kan jedhu maalii fi hundinuu ankiliidha akkami adda baafna yoo jenne yoo eessuma kee jettee ibsuu barbaadde maternal ankil maternal jettee tuma ankilii keetti guutta eessuma kee ta'uu agarsiisaa jechuu yeroo sun. Yookiin immoo paternal jedha. Paternal jechuun kan gama abbaa jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf ankiliin erga hundinuu ankil jechuun adeera ta'uu beekne kan gama haadhaas kan gama abbaas ankiliin adeeruma jechuudha ingiliffatti. So garuu obboleessa abbaa keetii ibsuudhaaf maal si barbaachisa? Paternal ankil jetta. Kun hoggansa eenyu ta'a? Obboleessa abbaa keetii ta'a jechuudha. Maternal ankil yeroo jettu obboleessa eenyuti? Obboleessa haadha keetiiti jechuu yeroo san eessuma kee ta'uu agarsiisaa jechuudha. Saniif fira kee kan walxaxu kan maqaan isaa wal fakkaatu kan gama haadhaati moo kan gama abbaati adda baasuudhaaf maternal paternal kan jedhu fayyadamuu qabda jechuudha. Maternal jechuun kan gama haadhaa paternal jechuun kan gama abbaa jechuudhaan adda baafachuu qabnaa jechuudha. Walumaa galatti gaa kutaan arraa isa kana fakkaata. Yaada yookiin gaafii yoo qabaattan viidiyoo tana gama jalaatitti koomentii nu barreessuudhaan gaafachuu yookiin immoo yaada nu kan nuuni dandeessu kutaa itti aanuun hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna.